ajjeesuun diinummaa. Yoo diina Oromoo taate malee Oromoo ajjeesuu hin dandeessu karaa. Xalayamuun naannaa barreessu boodiif chokolleetti inni barreessa. Oromoon haa xiiqattu. Gumaa ilma isaanii haa baatu. Amma duun cim. Amma dhiigni cim. Nama kennaa addaa ta'e qaba. Masuufaa onnee qabeetti. Yeroo baay'ee warri kuni darbee dhalatu. Safaruu cirraale. Gaarri diigamuu malee maali? Oromummaadha. Dhaalumaanaaf dhugaadha. Daadhii du'eedhee Hacaaluun hin sodaanne. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa'edha. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan shan ta'ee dhufu jedhe. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Hardhallee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaati. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane nutti dhiistee deemte atisoo seenaa garaan baane achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree Hacee hundee ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaaree. Haceen qawween taqabatanii haceen rasaasi guyyaa rakkoo kasabaan ittisaanii geerartu qallo dhiiraa tasirnaa weeraraanii urjigaa barkumee tatokkummaan labsaanii quuqamtu dhibe sabaa gurboonni irra jaalataanii hutata lixi shaggaare nam seena irra xaafataanii haasoftu miidiyaaleef namummaa namittiin dhaadataanii dhiir sabaaf of kenneet barbaraa yaadataanii kanaaf biyyiti teen Oromiyaa wagga lammeessoo wareegam gurbasii Hacaaluu Hundeessaa boonsaa yaadachuu irratti argama. Kani nore kabu isini ambanko oton abu dabu mafta e charranko kutada mamanti mali fali kokodu ilman hada toko mali fali nodu malo yalmanko kutusu malo yalmanko gangafa malo ormayu gudise dabarse fi bonse ma dabare daba jette Oromiyaa jette karme bose Goot abbaan wabii hayyu siyaasaa haxiin daltoot cuf caalu beekaa hawaan cuf walti guutaatu dubbi himaaf dubbi fixaa hageerarsiisa jechiraas gaazixeessitooti inni dubbi jalqabnaan gaafachuu dhiisanii afguuru isattu qam jechuu dhageennaan qeerroon Oromoo wal guurte jechiraaf Oromoon bal'oon jaalala ilmi isaanii kanaaf gammadde dibbedhaante sababilleen duub mucaan ogummaa sirbaatiin nam waan baay'eerraane maal anjiraaf ees jirta dabalate sirboot qabsoo Oromoo dusubatta Gamees gan soddom shaniit abba ijoollee sadiit jaalata lamiit Hacaaluu Hundeessaa boonsaa misaayil Oromooti. Dargaggees umri 26 ta'e maqaan isa beekamuun guutuu Oromiyaa kalabsam shakkamaan manidha karchalli amboo kuna Hacaaluu Hundeessaa waxabajji bar 1986 godii shawali xaman dhiqabsaawot qubee kataati diran boodhalaate abbaan isa Abbuu Hundeessaa boonsaa akkinni doktori fayyaata barbaada jaalalleen isa faantuun sagalee isa kajaalattuuti malee hojii isa kan jabdullee liftu turtee jedhu. Daandiratti naana argummoo natti dubbata. Akkam natti dubbattee nana arrabsee galee tana maafan arrabsee bootu mana keenya bira darbee mana isaanii dhaqeen galgala mana riyaasaa tokkotu jira achitti kiraara taphata amma inni galutti ani hin galu manatti yookaan lukaan dhiqadhaa yookaan waan ta'een godha balbaluma irra dhaabbadhee isa eega yoggoonni galu innis ilaalu dheetu utuun barbaadin garagaree ilaalee darba mana keenya.
waan akka jabana majaa'ibsiisa carra jireenya taate mucaan qallaan kun Hacaaluu Hundeessaa jaalal muuziqaatiin qabamuun dandeetti muuziqisa guddifachuuf afaan laggeen Amboo istuudiyoo muuziqaa godhate. Maatiin Aab Hundeessaa jaalal weeddisuun qabdu garuu carra jiruu waan taateef wanni 11 akka hin jirre abbaan Hacaaluu afaan ofiitiin ragaba. Mucaan koo dubbataa yaa ta'eef Yarittiin kun waagoota jedhee baay'ee garaan kun shakka jira. Barreessaan sanyii mootii waladeessaa waa'ee keenyaatiif weellisaa maalan jira zerrizistaant maqa jedhumri dargaggummaatiin kargat mucaan bashaashaan kun ganni dargaggummaatiin seenaa biyya Itoophiyaa keessa waan artistiin kamuun dalagin dalaguun Mikael Jaaksan Oromoo jedhame muddee bara 2017 ture. Kaleessi har'a miti har'i kaleessa miti. Gaafa Harargeetti luka cabsan Wallaggatu okkola. Gaafa Ambootti ajjeesan Shaashamanneetu gumaa ba'a. Uummanni Oromoo durirraa kaasee biyyattii kana keessatti waan inni ta'aa dhufe Oromoodhaaf haaraa miti. Oromoodhaaf haaraa miti. Biyya abbaa keenya irratti ajjeefamuun, biyya abbaa keenya irratti hidhamuun, qeef qabeenya keenya irraa biyya abbaa keenya irraa nu godaansisuun nuti namatti darbinee miti. Qee namaas dhaqnee miti. Qee keenya dhufan. Sirni nam nyaataan TPLF uummata Oromoo Harargee Agmooyyee qeessarra miiliyoonotaan buqqisuun namoota hedduullee nyaataman. Uummata kan gaafachuuf qarqaarsi midhaan nyaata qabachuun Harargee ka'ima dargaggeessi onneen gaar Kilimanjaaroo caaltuun rakkoo roorroof dhiphuu uummata sarge jennaa yirqifate boonsosobaa dhaqanii dadhaban. Muddee gaaf 10 galgal gargaarsa lammiif jedhuun sirni buusaaf gonofaa qondaaltota mootummaa olaanoo muummichi ministeera Abiy Ahmediif lamma Magarsa Waaqoo dabalate nama hedduun irratti argameen. Hacaaluun galmi barkumee raasuun seexan waggootaaf labsuun dhokati yisiis. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Deemulee yaa boora boorri. Lola malee maal gooti koorri. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Talbaa facaafa tataate. Talbaa facaafa tataate. Nuti duunee tokkon taa'u wal gaggalaafa tataate. Wal gaggalaafa tataate. Deemulee yaa garbaciisa. Daangaa ofii maaltu gadhiisa. Oligaa kana gadii xaafii calleessan manamaa qeerroo jabeessan oduu sobaa maaliif odeessu saba qulqulluu maa xureessan. Qondaaltoti mootummaa gadi rifatan wayyaanee lolte qabaa dhaqanii dadhaban Oromoon gammachuun machoofte dhiichisaa boolte haceen arma seena rimminyaan galmeessuun onnee Oromootu hunda kireeffate dandeetti waltajji qabiinsaatiin maastireetii kaguurrate geerarsaaf sagalee kiiloleetiin doktoreetti kasaame gootummaan sirbe lole Oromoo kalolchiis mucaan kun dhiira arbaan hin dhowwin jechuun ayyuun yuunivarsiitii Laandaan duraan Dr. Awwal Qaasimal wal jaziiraaf barreesse. Olla daraara kafanii dheed jaagama badhaaneetiif bakka dhaloota fincil qeerroo Amboorra kadhalate ilmi Hundeessaa boonsaa Haceen weellistoota biyyattiin qabde keessaa gooti jabatee dadhaban. Maqaa guddayyaa loraati ogummaa muuziqaallee lumme mirkeddaara tolchoo weellistoota gameeyyii hedduu lafa waggoottan 10 dur akken war faranjoota barkum lamaaf tokko albeem sanyii mootii jettan borra furguggeessuun daayichi Oromiyaa ballor khuruuphachiise manneen muuziq Itoophiyaa sirbaan kadhuunfat mucaan qallaan ilkaanaadhani qoone galaanni gibee guuti jechuun jimmattaa akkinadheen illee faarsuun haadhu warri isa leellisa dhuga Oromoo muuziqaan dubbat. Sosodaatee baranaa qalbii kooti gibee gaman jaaladhee sanyii mootii. Sosodaatee baranaa qalbii kooti gibee gaman jaaladhee sanyii mootii.
bara jireenyi isa hawaggoottan 35 keessa karchalli amboo hadabi siyaasaa ilmaan oromoo itti guraa tureef ammallee itti jirirra hawun albeem lamsanyii mootiitiif waayee keenka gumaach kooddeen kun sirboot qeenxe maalan jirraaf ees jirta weellisuun ameerikaa fi awurooppaa joorii afrikaa dhiichisuun oromiyaa finfinnee wareegame. The victim was a popular musician, an Oromo named Hachalu Hundessa. imala bar 2013 keessa laf Joe Biden Ameerika guddayyoot hiriyoota isa waliin godheen dhalattoota Oromoo khalafsuun jiran bashannansiisuu darbee doolarallee budduufachuun albeem lammeessu Amazon irra beesse dhugaan bitamaa turte hagumaachu gooti qoode haadhaaf abba isaati man jireenya ijaaruun oolmaalle oolumaatii ragabaa 2019 immoo sirna fuudhaaf eeruma ka Eertiraa fi Itoophiyaa jidduu godhameen haacee yeroo lammeessoo fuul qondaaltota olaanoo kanneen akka Abiy Ahmadiitiif Isaayyaas afaan warqu duratti akka sirbuuf affeerame. Kanaaf iddoo kanatti ijoollee mormii fincila diddaa gabrummaa kana agarsiisaa turan fakkaata. Alleetii ta'ee dhufe siin jedhe. Hayyee rakkoon hin jiru hin jedheen. San booda annan seene maaliif akkuma dura siin jedhe sana. Waanan sirbu. Waanan sirbu guyyoo waariyoo yookaan dabballee mootummaa yookaan miti mootummaa inni joo waan akkasii miti kan naa filatu ana. Ergaa Hacaaluu waltajjii irratti dabarsu san qaamni hin barbaanne yoo jiraate Hacaaluu waamuu dhiisu. Erga dhufe garuu Hacaaluu waan gochuu qabu Hacaaluu qofaaf dhiisu. Galmi guddayya barkumeetti argamna The Theatre of Dream galmi guddayyaan kun namootaan guutame jira namu jijjiiram dhufe machaay tokkollee nuuf hin beeku balbal boroo keessaa maayikii qadhate hadhaabbata Hacaaluu Hundeessa boonsaa waltajjii irratti yaamamna namni cufti burraaqeeyyan namootaatiin galmi guddaan Itoophiyaan qabdoowwee Isaayyaas afaan warqifaalleen qiliixaman Hacaaluuf Teedi Afroo Isaayyaasiif Abiy Ahmad faman tokko keessa yeroo jalqabaatiif wal argane Abbi Teedi Afroo geerarsa Hacaaluutiin mo'atamee guntuutniiti isa jala dhoqate. Saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruuta saba koo falmee du'een Waaqoo Buutuu Goota biyya koo falmee du'een Oliiqaa Dingilta biyya koo falmee du'een Balaa Zallaqaa Qilxuuta biyya koo falmee du'een Abdiisaa Agaata saba koo falmee du'een Bakar Waaree Koota saba koo falmee du'een Laggasaa Wagiita. Geerarsaaf dhiichisi daqiiqa 20 fudhate yoo xumuran firaaf ormii leellistuuf inaaftuullee dabalate namni lafa ol ka'ee hacee farkin dhaanii waan jirin fakkaata. Jidduutti adoonni sirbu alaabaan abba gadaa namootaan itti kenname haceen alaaba abbootiisa fuudhee waltajjii mirmirsuun shoobee oromootaaf illee ibse taa'e. Abaayyee bacholooniin eegu abuu koo himma marrachiisa abaayyee koo baranan beeku abaayyee of na sassachiisa abaayyee warri Ingiliizii abaayyee xiyyaara tamaa oliga abaayyee warri Ingiliizii abaayyee roobbilaa tamaara. Leellistootiin hafxanyoota ha Itoophiyaa dullatti hundeessuuf ilbaasan gocha ceekana waan gammadaniin fakkaatan. Kanaaf magaal Finfinnee keessatti baaf gal'oo yeroo 5 ol yaalii jechaa raawwachuu isaanii OMN fi BBC dabalate miidiyaalee Oromoo hedduutti metuur. Fincil didda garbummaa ka uummati Oromoo waggoottan 150 godhaa ture sirbaan leellisuun qeerroo Oromoolle geerarsaan cina dhaabbate ka onnachiis gameessi muuziqaa kun jijjiiran bar 2018 kee godhameen qiliixamee osoo hin fixatin Oromoon bakkum kaleessaa deebi'e. Oromoon du'aa jira. Inumaayyuu waa tokko sitti bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture. Amma dhageettiin qabu beekta. Maaliif seete? Oromaa miti kan nutu walajjeesaa jira. Nutu walajjeesaa jira Oromoo immoo maaltu isa dhibere? Tens of thousands tuned into the live stream alone. The following week, Hachalu was murdered.
misaayilli Oromoo Hacaaluu Hundeessaa boonsaa rasaas dabaaf cubbuutii waraana muuftuwaaf jilbeeffate. Oromoon dhukkubsatte muuziqaa Oromoolee lafti dukkanoofte. Eebbisa addunyaa Usmaayyoo Muusaa jireenyeef daadhii galaanitaansite Hacaaluu Hundeessaa kanyaatti qa'ee maccaaf tuulama Finfinneen abbootii lafa Oromoo ganuunan qa'ee qeera qalmaatti jette dadhabane. Ilma qaalii kadhab uummati Oromoo mukumaatamaan dhiibame manidhaa yoo qubsiifamu baay'een ijjeefamuun gameeyyi idduulle khasaama muuziqaan Oromoo aleellar dhaqqabdeen gaggabe du'aaf qorrees yookaan du'anii dhabamuun ta'uu baatti immoo biyya nyaatanii qa'uun hiree weellistoota Oromoo taate jilamaan booda keekii yaaddu kaase ilmi dhiira sabaaftu baraaq. Shagari fi dirre tabuwaan hin jirre ifannee bulbulchuu alagaan hin bulchuu. Adeemsi mootummaa biltsiginnaa kan jalqabu mirrayyuu shakkuun mormaa turte ijoolleen mata guduruu lamaan caala daggafaatiif falmata kabbadaa kaas qumaar keetiif shakkin jechuu yoo weeddisan namoonni tokkokkisaa weellistoota paartii jechuun fuul miidiyaa hawaasaa rakkoosaa turan maroo marii sabaa falmata kabbadee dursa yaadaan bosonseeni. Duulli nafxanyaa Teediroos jalqab Oromoot wallootu goore Minilik immoo harkaa farminu moore Hayila Sillaaseen nan biyyaaf falmi yakkefannis hayyuu galaafati dargeeni qeerroo wayyaana biyyatti galche piipiiltiri nafxanyaa nutti dhaalche shakkin jechuun immoo mucaawwar galaan mallattoo diimtuu agarsiisa. Sababni jijjiiramaa naftanyaa kufte kaase maaltaate yaa namanaa siidaa bineensaa dhaabde ekeraa abaaramaa kan nagumaa jaallan koo bosona lafuun naaf jettee argite dhibbuu fi rakkoo siif jirra sabaaf dhaabbatte. Abshir mirgi keetumaa juboo boorataa gaaraa boorata booree baasu siifuu garaa naara. Abshir mirgi keetumaa juboo boorataa gaaraa boorata booree baasu siifuu garaa naara. Ndeeboon kalee deebitee akka gootu beektatu yaabbaa burree shimalaa karra saasa mooyatu. Yaa doddoti gammoojjii dakkarrisi dooyaate ijoolli abba kooti alagattu foo'atee sooninaaf addaa miitiin hateessuma jibbit lafa kaate sitti sirbeet galamni dhugaa weelluun mucamata yuubatti fufuun Itoophiyaa shororkeessaan. barwanni hunduurri dibaayin fudhatin jechuun uummata hafincilsiisa abbaan saaqi saanqaa baalli galaana gaaromsaa dabarsuun muuziqaa Oromoo du'a haasa'an birra walagaarra marroonta gurba jaala Hacaaluu Hundeessaa taate. Ijoollee biyyaa gootii gugurraa mataan furaa eenyuun alee maaliir bungaa duraa. Otoo birbirsee jiru maaltu faarsame jiree anin beeku guddaan gaafa Afrikaa Oromoo koo mitire. Oromiyaa mitire sirna gadaa mitire haqa Oromummaa mitire. Darbe ilaallaan Andu'alam Gooseetiin sagalee leencoo gammachuutiif caaltuun dinqisiis dabalaatiin waltaananii dhufoon muuziqaan Oromoo dachi qofa dun taane sami rabbii turaate dadhabane.
marsa gadan shana furtamae bareedu mancha oke ko chaltu kumae bakkotta jeesa abban ke dhabbata facha gobaala deessa bubbulanaayyu malacha adogaaf wallaalan kabee khudhiisanii adogaaf daldala diqicha dhiisanii ado diin buqqisu qeerricha dhiisanii adogaaf siyaasaa hayyichatti dhiisanii bar ayyuu maseenee allayyan taanseen qondaale fayyisa furiiti Patete mogole nyate amalisa hamate kabab design jabate akke gobani daman algabarami harkatu algabarse umu se redirse umamni se rejabse kanatu dama kase korani te fagese chalchalanya ate kute kanaf daman kakate bitan koru lagate kora dangangalate shillimiin daanga qananii obomboleetti margitu warqinaa saayizaa keen dhummu booranaatiif obbooyyeen immoo caaltuu butoofaa weellifaman bulloon garmaamu tolamaaf man hidhaa oola 90 garbacee miilli kee humni dhabdullee jiru waaqayyoon kee bulloo dhiig marartu sunimuuf barbaada. sololo finfinne ya habibi daadu jechuun naga booran ganamaa hagaafati immoo gurbaan lix biiftuu dinqisiis dabalaa irra fuudhu nammalli dachi wareersan ya sororako wadu walfana walinu gawadana ya soreko ya sorora shake baredu noobeli hidhate zinnaar addunyaan dhowwatti doolaara biyyatti fonqolcha ayyaanni diinagde butuchu waraanni filannoo ugguram keesi hidhannoo seen dargaggeessi jeneraal artisti Acaaluu guma goota shirrina waal kajid keekiyyaa badhaadhaa itti deebisuun roob deebisa. Labsii mootii qottee fakkeenya biqiltuu kan dursu nageenya hambaan olee calanqootii dirmamuu qabna sirna mootii. Ambo keessa lolaqaata shaggargay mataan abbaalleeyyo dulma jiran bad maqaan akkuminni jedhe du'a Acaaluutiin bood muuziqaan Oromoo obboleeyyan Acaaluu ilmaan Oromoo qaaliin kunuunfamee dachee qofa dun taane samaa Itoophiyaatiif gaafa Afrikaa kanallee raasuu irratti argama. Hinkamnu kulkulchuu alagaan bulchuu tansa wan kenya kan durana nambasu jabis jala ajesan ubasa ya dandarsu
fannise Oromo abba lafa saamsise hayyuu galaafate dargiin qeerroo wayyaane biyyatti galche piippiin sirna nafxanyaa nutti dhalche Urkonduringeerartu qondaala tugeerara Urkonduringeerartu qondaala tugeerara Qondaala tugeerara diina biyyarraa hara Piixaatiyatu gootaa kanaaf diina weerara Demi fagadu mantas luba fana bu'anoolani Roro namatus didi jabadu garan abba fana duti du'anoolani Eeganole walirraandeessi guyya jolle duuti nolle Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi yaawa irraanfachuuf achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree hacee hundee ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaaree. Waxabajjii 22 bara 2020 jechuunis waggaa tokko har'aa weellisaan qabsaan Haacaaluu Hundeessaa OMN wajjin gaafii fi deebii tolchuuf beellamni qabame. Odeeffannoon artist Haacaaluu Hundeessaa miidiyaa irratti dhiyaatuuf jettu tun jimaata himamtee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork wixata galgala nu eegaa jennaan uummanni Oromoo obsa dhabuun guyyaan tokko dheeratee itti mul'ate. Wixannis gahee laayivii feesbuukii qofaan gaafii fi deebiin kun namoota 25 dhiyaatuun daawwatame. Haacaaluun dhugaa seenaa fi haqa Oromoo osoo irraa hin hir'isiin ittiin dabalin himuun riikardiin daawwattoota haaraan OMN irratti galmaa'e. Marree intarviyuu gooticha Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa boodas Oromoonni addunyaa mararra jiran kan biyya keessaa fi alaa ni gammadan. Gareen haasaan Haacaaluu Hundeessaa ittiin toliin keessumaa immoo kanneen inni qeeqa Minilik irratti dhiyeesseen mufatan miidiyaalee idileef hawaasummaa irratti yaa'uun boo'anii boochisan. Haacaaluunis akka ajjeefamuu ifatti labsani waamicha bal'aa karaa feesbuukii fi yuutuubiitiin tamsaasani. Sanyii mootii hanga waa'ee keenyaa maalan jiraa hanga jirra weellisuudhaan tokkummaa Oromoo kan cimse ilmi Oromoo qaaliin torban tokko booddee waxabajjii 29 magaalaa Finfinnee keessatti rasaasaan ajjeefame. Ganama barii gaafa gootichi Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame maatii fi lammiilee reeffa gooticha kanaa gaggeessuudhaaf manaa ba'an namoonni 200 ol ta'an guutuu Oromiyaa keessatti jumlaadhaan ajjeefamu. Jawaar Mohammediif Baqqalaa Garbaa dabalatee hayyoonni Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman mana hidhaatti guuraman. Waajirri muummee OMNs saamame gaazexeessitoonni miidichaas hedduun hidhamuun kaan immoo biyyarraa bahani. Duuti hidhaa fi dararriin Oromoo bakka waggootaf turetti deebi'uu qofa osoo hin taane Oromoon qe'ee isaati irratti gochoota safuu hin eegganne arguuf dirqame. Kun hundinuu hatai gaaf waxabajjii 29 waxabajjii 29 guyyaa abaaramaa Oromoon daguutu waraanamuun barbaraan dhiiga jiraatu. Kabaja artist Haacaaluu Hundeessaaf jecha kabaja maatii isaatiif jecha walumaa galatti immoo kabaja uummata Oromoof jecha OMN waxabajjiin 29 bara baraan guyyaa Haacaaluu jedhamee akka waamamu moggaasee jira. Shoor yookaan ga'ee mucaan kun qabsoo Oromoo keessa qabu barbaraa yaadachuuf waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaa Oromoon biyya keessaa biyya alaa jirtan kabajuu qabdan akka miidiyaa Oromootti ammoo isa waliin jirra. Egaa guyyaa kana jecha waxabajjii 29 OMN oduun qabu sagantaan akkasumas qophiileen adda addaa hundumtuu kan xiyyeeffatan gooticha Oromoo Haacaaluu Hundeessaa irratti ta'a wanti biraan darba.